oltan daawwattoota keenya Faanaa Miidiyaa Corporation irraa qophii bashannanaatiin kan amma isin biraan qaqqabu eegalee qophii maatii waliiniiti. Qophii maatii waliinii keenya har'aa immoo namoota gaa'ilaan waggaa 50 waliin turan gammachuu isaanii qoodachuuf iddoo kanatti arganneeti kan nuti jirru. Egaa muuxannoo isaanii qoodachaa gammachuu isaaniis akkasuma qoodachaa waliin turmaata kan taasisnu ta'a. Haga xumuraatti filannoo keessan taasifattanii akka nu daawwattan gabanumaan isin affeeree jira. Nu waliin tura. kabajamtoota daawwattoota keenya qophii maatii waliinii irratti kan nuti argamnu. Egaa guyyaa har'aa immoo guyyaa gaa'ela isaanii waggaa 50ffaa kabajachuu irratti kan argaman obbo Kabbada Qorichoo fi aadde Futtaalee Badhaadhaa biratti kan argamnu. Ijoollee isaaniitiin lammaffaa akka kanaa misirroo ta'aniiti kan isaan argamanii jiranii. Nutis gammachuu isaanii qoodachuuf kan argamnee jirru. Irra deebiin turmaanni keessan haga xumuraatti nu waliin haa ta'udha kan nuti isiniin jennu. Gara keessan itti dhufuuti kana naa qabattu. Tole baga geessan baga guyyaa kanaan isin ga'e baga gammaddan. Amiin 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 galanni Waaqaa haa ga'u. Mee daawwattoota walii wal baraa eenyu jedhamtu? Maqaan kiyya Kabbadaan Qorichoon jedhama. Tole egaa guyyaa har'aa guyyaa gaa'ela keessanii waggaa 50ffaa kabajachuu irratti kan isin argamtan. Miira keessan haa qooddannu maaltu isinitti dhagahamee jira? Fuudha keenya waggaa 50 baay'ee an namatti tolu baay'ee andas nama jedhu. Waggaa 50 kana garuu rakkoon hin jiru doon ta'in rakkoon jiraachuu hin danda'a. Isas immoo anii fi haati manaa koo immoo waliigallee waliin mari'annee waan hunda bira dabarree ijoollee kana hunda horree ijoollee kana arguu dandeenye. Kana arguun keenya immoo baay'ee Waaqa galateeffannaa baay'ee dasnu jedha kanan jedhu. Esso waggaa 50 booddeetti isin haa deebisuuti haala wal beekumsa keessan haa kaasnu durmaatiidha kan waliif ilaalee wal fuusisu jedhama. Isin akkamiin ture kan gara gaa'ilaatti dhuftan? Abba gizee keenya anis wanna ni beeku hin jiru ishiinis immoo wanni ishiin beektu hin jiru. Ishiin amma gaafa gizee gaafatamtu tani waggaa 9ti. Tan waggaa 9ti ishiinis wanni ishiin beektu hin jiru. Anis immoo anillee an waggaa 21ti. Wanni nuyi kana assaamne to wal fuunannee ishiis nassaamne ishiinis kana nassaamne abbaa kootiin jechaadha. Abbaa kootii fi abbaa ishiitirraan wanni kuni dhalachuu danda'e jechaadha. Lakki akkasii miti ilma koo naan jedheet immoo gorsa naa kennee na tasgabbeesse to kuni ta'uu danda'e. Garuu erga sanii gorsi abbaan koo na gorse heebbi abbaan koo na heebbise akka wanis immoo na fayyadee baay'een Waaqa galateeffadha. Ijaan argitaniin beektan turtanii haga gaafa wal fuutanitti? Ani duraani safara wal agarra jaan garuu kanaan wal nassaamne. Kanaaf wal nassaamne. Kaadhimaanii waggaa 3 teenye waggaa 3 san keessatti ishiinis na dheessiti natti mul'attu inni dhokatti waggaa na agarte akkanatti fedhe erga walitti dhufnees immoo bakka haati manaa koo baay'ee beektu. Akka daa'imaa odoon ta'ini beekumni ishii akka nama guddaa oli akka nama barateeti oli beekumni ishii suni akka wajjin jiraannu nu godhe daa'ima kana wajjin argannee daa'ima kanas immoo guddiftee sir'aatan guddiftee hani agartus doo akka agartee akkan argini dhageechee akkan dhaganiitti bira dabarteet wal gorfannee walii galleet wajjin amma kana jiraanne ammas immoo baay'een ishii galateeffadha gara fuulduraallee immoo umurii kana oli umurii baay'ee akka shiidha naa kennuun barbaada. Waaqayyo kanan gaafadha baay'ee dasneedha. Akka namaatti irratti hoggaan argu namni garuu wal lolaa wal isin arrabsaa wal isin rukkutaa ani ganuu arrabsan jedhu qaalii kooti ba'een beeku na rukkutee dhee harkas kiyya sirratti kaaseen beeku maaliif beekumaanii ana caalti malee ana gadi muti. Sila kanaaf jaalala wajjin jiraanne daa'imti keenyallee immoo jaalala keenya san nurraa fudhataniit hamma ammaatitti kenooti ijoollee argatanii isaanis ijoollee isaanii akkuma ijoollee keenya guddifan isaanis immoo ijoollee isaanii guddifachaa jiranii kana tanan dabarse gara fuulduraattis immoo wanni dabarsu maaliif fuuti amma namni tokko is sodaata garuu waan guddaadha jaalala qabaa. Fuuti baay'ee qabeenya qaba
jaalala qaba akka wanis immoo abaaboo birraati abaaboon birraa hoolaan das nama jedha yoo fuufatanii wannosaa das nama jedha sila kanaafuu tidaariin akkasanii gara fuulduraa sodaan barbaachisu waannan walii galuu walii yaaduu wal bira dhaabbachuu wal qarqaaruu yoo kun jiraate tidaariin waanuma sodaatamu hin qabu innaa kanaan jedha. Dhugaadha. Egaa biyya sakka tajaajilaa turtan jaarsa biyyaa sakkatee yeroo burii dargaggummaa keessanis ogummaa garaagaraan biyya akka tajaajilaa turtan naaf dhagahan ture sila waan ta'eef tu sana naaf kaastanii xiqqoo. Isas kaa garuu akka umrii kiyyaanii maalifi duraan illee hojii mootummaa irraan dabarsee hojii mootummaa gara waggaa 44 hojjedheetan bahee. Keessa hojjechaa turtan? Ani duraan dursee Gullallee Birciqoo Faabirikaan ture achi immoo 7 ዓመተ ምህረት አዲስ አበባ ሲሚንቶ ፋብሪካት መንግስቱምቲ ነጂጂሬ አቺ በቃ ወጋ 44 ኪያ ፍጠዴተነን ጦርታ በየ ጦርታስ አከጋሪ በቃ መስሪያ ቤትን ጌስሞ ባየ ምስጋና ጉዳና ከነ ነገጌስ ኤርገሲስሞ ከጃርስ ብያትትሞ ተወሎሌ ወልተራርሱ በቃ ሞቱማን ስትነ ያመት ደሙ ከነኑ ጀቻ ቱሬ አወለጀሰለ እርሳም ወሎሌለ ዋና ሁንዳ ከና አባኑ ጋና ያመተ araarsan ture kana amma ka kanarratti tanan jedhu garuu hoggaan jedhu dhirsaamniitii jaarsan barbaachisu dhirsaamniitii jechaani ofumaa hiikuu hin danda'ani gattaa'aniitoo wajjin mari'atanii haasa'anii hiikuu hin danda'ani maaliif jaarsatti sanuma ofii himatessani isuma ganaannoodhaniiti asisanii walitti araarsan malee wanni addisii wan dhalatu hin jiru isuma garuu gattaa'aniitoo hoo mari'atan abbaan manaa hoo balleessaa qabaate ay balleessaa akkanaa qabda jettee ittimtee innis immoo balleessaa akkanaa qabdee walii galanii dhiifatama walii godhanii yoo araaramanii seexan dadduu isaanii hin galu jaalala bichaatti dadduu isaanii galu jaalalli immoo waan guddaa qaba jibbi kisaara malee wanni tokkicha wanni inni fidu hin jiru addaan diiguu malee dhirsaamniitii jechaanii gaafa dura wal fuudhassan waaqayyo tan kenne du'a malee tan addaan isaanii kun jiru du'a bichaa addaan isaanii kan hangaru guyyaa keessa addaan ba'an kun karaa waaqatis immoo balleessaa guddaadha karaa waaqatis dhiifatamayyuu hin qabu dhiifataman qabu maaliif tani heerumtee hiikte ta fuudhes ati'atanyaadha tani fuudhee hiikes ta fuut an heerumte ati'atanyaadha kana fuutii jaalala guddaadha akka asheeta xiqimtii akka damma xiqimtiiti akkasii yoo abbaan walii galee yoo abbaan wal jaalate kanaan jedha baqa. Ulfaadhaa mee isaanitti moonaa kennitu ulfaadhaa maqaa keessan eenyu jedhu? Addee Fittaalee Badaadhaan jedhama. Umurii ijoollummaan ture kan gaa'ela hundeeffattan yeroo sana yaadattu? Umuriin kiyya waggaa 12 wagguun heerumu heerumee isaan bira dhaqee inni duraan qotee bulaadhaayu. Amma waggaa heerumee bultii 15tti hojii qaxarame. Achumaan bakka abbaan isaa immoo baay'ee akka inni qaxaramee hojjetu hin barbaadani. Isa inni immoo dideetuma ba'ee kophaatti ba'ee goojjoon jedhee ofii isaatti fi mataa kiyyallee miicee gongoneetoo anna guddise. Akka abbaa kiyyaatittis akka haadha kiyyaatittis salaalee tanan yoollee dallanaa walloluun tokko jiraatellee homaayyuu natti fakkaatu obseetumaan fira darba malee akkasittan kana dhuman jedhu mucaa koo hangafa waggaa 15tti dhale isarraan bakka jiruu koo jiraachaan ture waaqnaa galatoomuun jedhaan irraan naga'e baay'een itti gammade ammallee waaqumtaa galatoomu baay'eedha waan dubbadeen dhumu namas teechiseetoo kana dubbachuu namatti hin tolu kanaafuu itti gammadeetan jiraan jedha. Ishoo baga geessan waggaa 50 gaa'elaa waliin turtanii jirtu inni kun waan salphaa miti. Egaa waa hundaattiin argitanii jirtu gaa'ela kana keessatti iccitiin waggaa akka kana waliin turuu keenya maalidha jettanii nuuf kaastu laata? Waggaa waliin jiraannu waan baay'ee waliin dabarsine wal danda'aati argee akka hin argineetitti dhaga'ee akka hin dhageenyetin hundumaa danda'ee tananas ga'e. Ijoollee kana hunda horuun koo bakka qooduma wal dandeenye jechaadha.
kanaafi waaqna galatoomu ammallee tole ijoollee meeqa waliin hooftaniiru ijoollee 6 dhiira 5 dubara takka ijoollee kiyyaammoo ijoollee 19 akkan argu keessanitti maaltu isinitti dhaga'ama baay'ee gammachuu guddaatu natti dhaga'ama bagan deebi'eellee odoon dhale nan jedhu tokko odoo danda'ame isatu natti dhaga'ama ani maqaan koo Tasfaayee Kabbadaan jedhama yaa'u hangafa maatii kanaati gaa'ela waggaa 50 isaaniitti nu ga'uunsaa rabbi galannaa ga'u ani yaada xiqqoon qaba yaadni kiyya hangafa ta'ee wanna baay'een arge isaanirraa waan gaariin argadhe quxusoota kiyyallee waan gaarii gorsaatiin guddadhe maatii koo waan guddaa isaanirraa argachaan bahe yoonani balleesseree na gorsu yoonani gammachuu wajjin jiru isaan ka ammaatti waggaa 50 isaanii kan waliin kabajuun keenya maatii tokko keessa namni tokkollee odoon irratiin amma kana ga'uun keenya rabbi galannaa la ga'u galata rabbi afuratu kanan jara galatu hawwii gaarii qabduuf ibsuu dandeessaachu maal hawwii gaariin qaba isaaniif umurii dheeraa ammas dabalee isaanii haalaatu fi waggaa 75 amma gaanitti gaa'ela isaanii immoo kabajuura rabbi nu gargaaru kanan jara maqaan kiyya Phaawulos Kabbadaan jedhama baga kanaan geechanii baga kanaan geenye ani baay'ee gammadeera amma waa'ee kana qopheessinee kanaan ga'uun baay'ee guddaadha ijoollee kana hunda walii jechuun nuyis baay'ee gammanneerra. Mucaa meeqaffaadhaati? Ani macarrashaadha lakkuu qaba. Qananiidha? Isheen lakkuu baay'ee gammadeera. Akkam jirtu? Attam. Nagaadha? Fayyaadha. Baga geessanii? Amiin baga wajjin geenye. Warqiidha. Tole. Egaa har'a gaa'elaan guyyaa isaa wajjiniin turan waggaa 50ffaa kabajuu irrattidha kan argamnu maaltu isinitti dhaga'ama? Dasitaadha. Dasituma natti dhaga'ama. Dana'eedhe. Maatiitu ilaalee wal fuusisee yeroo sana isaan umuriin isaanii ijoollee ture hin yaadattu mucaa keessan? Na yaadadha. Mee waa xiqqoo naaf kaasaa? Waaqa na yaadadha. Dhalattee waggaa 12tti heerumte. Taaletiyya. Waggaa 12tti heerumtee waanuma qabatte tidaarii ishii qabatteetuma teechee hamma har'aa kana geechee waggaa 50 kana geechee dasna jedhe dasitaa kiyya. Ingorsituun ture akkaataa isaan itti mana qabatan ijoollummaas waan qabaniif akkas tabbaa manaa qabatan garuu waan an qabuun inuman itti jedha inuman gorsasi gorseetumani haa ta'u ishiin immoo qalbii qabdi hangorsanii miti akkana ka eebbi isaanii mee haa jiraatanii amma murii isaa kennuu fi kanarraa alamii guddaa argatanii haa jiraatanii waaqni haa jiraachisu alamii haa kennuu fi hammanarraa alamii haa kennuu fi waaqni kanarraan isaan ga'e kana waaqni itti haa dabaluu fi waan miraamaa nan jedhu qabu. Fadda. Ati immoo asna birattidha kan argamtu. Ulfaadhatillee baga gammadde. Baga wajjin gammanne. Mee maqaa keenya jennu? Qaddis Kabbadaan jedhama. Mucayyoo macarrashaadha. 5ffaan dhalame. Takkummaa. Lakkuudha. Lakkuudha. Eenyu Qaddisti fi Yohaannis? Qaddisii fi Phaawulos. Phaawulos jedhamna. Achitti qooda dhalanneefu maqaan keenya Qaddisti fi Phaawulos jedhamna. Egaa haadha kee fi abbaa kee irraa waan gaarii ati dhaalte maaltu jiraatti isa ijoollee qabdaan mucaaf of biratti yeroo qabattee taa'aa jirte argaan ture waan ta'eef jireenya koo har'aaf kana na fayyadeera waan jettu qabda? Nan jedha abbaa kiyyaarratti haadha kiyyarraa waan baay'een baradhe akkamitti akka qabatan akkamitti akka jiraatan ishirraa baay'een waan jedhee oolanii akkamitti gistii qabaannee akan jiraatu na godhe ishirraa waan baay'een baradhe haadha kiyyarraa ammee kiyyarraa waan baay'eedhaas dadhabadheetu fixuu beekan. Tole hawwii gaarii fi qabdus ibsuu dandeessaa? Baga asin ga'e በጣም ቤኳን በጣም ትንገመደ አሲን ገውራ እና መስሞ
kenneefi asiin baganuun ga'e jedha. እሺ አመሰግናለሁ። እንተዋወቅ። ስሜ ወይንሸት አበራ ይባላል። የአቶ ተስፋዬ ከበደ ባለቤት ነኝ። እኔ የዚህ ቤት የገባሁት የዛሬ 20 ዓመት ነው። እነሱ የ30ኛ ዓመታቸው ሲሆን እኔ ደግሞ እሱ ወደዚህ ለነሱ የነሱ 30ኛ ዓመት ሲከበር እኔን አምጥቶ አስተዋወቀኝ። እኔ እና እሱ የተገናኘ ነው ጥር 5 ነው። እነሱ የተጋቡበት ደግሞ ጥር 5 ነው። ግን ቀኑ ስለተገጣጠመ ሁሉ ጊዜም እንትንላለን ከነሱ ጋር እናከብረዋለን። ከነሱ የተማርኩት ቤተሰባዊ ብዙ በቃ ፍቅርን አግኝቻለሁ። በጣም 20 ዓመት ቀላል አይደለም። እና አማችና ምራት ሳይሆን የኛ እናትና ልጅ ናት። እስከዛሬ ስወልድ አራሼ ናት። ፊልድ ወጥቼ ብዙ አመት በራስ ሰራ ልጆቼን ይዘው አሳድገው በቃ እንትን የሚጠብቁልኝ በቃ እናቴ በያት ለኔ ፍታሌ ለኔ እናቴ ነው ብላት። ለምን ከስራ ቦታ ራሱ በጣም የሚደንቃቸው አንቺ ግን ምን አርገሽ ነው ልጆችሽን የት አርገሽ ነው የምትመጪው ሲሉኝ የባለቤት እናት ነው ያዘችው ስል እንዴት በዚህ ጊዜ ይሉኛል። እና እንደ እናት እንጂ እንደ የማትና ምራት የሚል ነገር የለም እዚህ ቤተሰብ ውስጥ። በሁሉም የቀጣዮቹም የመጡት በዚህ አይነት ነው። እና ፍታሌ ማለት ለኛ በቃ ልዩ ነው። አባባ መራቄ ነው። ጓደኛ ነን። አባባ ማለት ጓደኛ በቃ እንደ ልጅ ነው እንትንላ በሐዘኔ ቤተሰቦቼን ሳጣ ከጎኔ ናቸው። ሁሉን ነገር ለኔ ማለት ነው። ለኔ ብዙ ነገር የከፈሉልኝ ቤተሰቦቼ ናቸው። አሁንም እድሜና ጤና እግዚአብሔር ይስጥልኝ እላለሁ። ስለተደረገልኝ ሁሉ አመሰግናለሁ። ለዚህ ክብር እግዚአብሔር ስላበቃቸው ቸሩ መድኃኔዓለም ክርስቶስ ከነናቱ ድንግል ማርያም ጭምር የተመሰገነ ይሁን። አመሰግናለሁ። ኤጋ ሐዋስኒ ሄዱን ጭዳ ከነ ሄርማቻ ዳከን ኢሳን ጅራኔ ኤጋ ወጋሶን ተመፋሳኒ ከን ኢሳን ከበጀተኒ ሐዋስኑ ማል ጀራ ነምኒ ዋይሳኒ ቤኩ ማለ ዳከን ጀሉፍ ከን ዱቢስኑ ዳከን ተው ሜ ወል በራ መቃኬሰኒ ኒጀኑ maqaan koo abbaa gadaa Siisay Guutamaa jiruun jedhama. Tole waa'ee maatii obbo Kabbadaa fa'aa maal beektu? Keessumaa hawaasa keessatti fudhatamummaa isaan qaban nama araarsuudhaan jaarsa biyyaati jedhamu isa kana isin maal beektu? Ulfaadha. Egaa obbo Kabbadaan hiriyaa keenya waliin uummata kana akkaatuma sirna keenyan tajaajilaa jiru. Nama kabajamoo, nama ulfoo hawaasa keessatti nama kabajamee aadaasaas safuusaas safeeffannaasaas waan hundaayyuu barsiisuudhaan kan xiqqaa guddisan kan guddaa kabajan akkasumas immoo amantaa isaaniittis itti fufiinsan yeroo baay'ee kan tajaajilaa jiran aadaa isaanii kanas gabbisuudhaaf aadaa isaanis kanas gama barbaachisummaa isaatiin ga'uudhaan yeroo baay'ee akka jaarsa biyyaatti bakka hundatti argamanii biyya kan eebbisan sirna kanas immoo galmaan ga'uudha kan yeroo hunda bira dhaabbatan oromummaa isaanii yeroo hunda kabajanii aadaa isaanii kabajanii kan saba kanaaf dhaabbatan uummata keessatti jaalatamaa filatamaa nama guddaa nama immoo akkasumas immoo ijoollee isaa kabajee ijoollee isaa iddoo guddaadhaan ga'ee ijoollee fakkeenya naannoo keenyaa ta'anii akka ijoollee ebeluu ijoollee akka gaashkabbee akka amma jedhamanitti ijoollee isaaniitirree barsiifatanii jaalalaan gammachuudhaan kan waliin jiraachaa jiran anis itti aanaadhaan akkasuma immoo qe'ee isaaniitti yookaan immoo ollaa isaaniitti kan argamu itti dhiyeenyaan kanan isaan beekuudhaan jedha. Maqaa keessan eenyu jennu? Kabbadaa Kumsaa Hordofaa. Tole mee isinis waan jettanii keessumaa waa'ee maatii kanaa wal danda'u hawaasni naannoo maalirraa barata kan jedhu? Yaada gaariidha. Jarri kun abbaan manaa fi haati manaa Fittaaleen Kabbadaa Qorichoo nama wajjin hin buluu beekanii nama maatii walitti fiduu waliin araarsuu gorsuu fi namaan jireenya walqixxee akka bulu yaadanii yaada gaarii qabu. Biyya wajjinis nama wajjinis karaa amantaatiinis karaa aadaatiinis waa hundaanuu warra nama bira dhaabbatu. Ijoolleen isaaniitis immoo akkanumatti gorsa abbaaf haadhaa fudhatanii warra nama wajjin hin bulu nama warra
dhaabbatee nama gargaaru waliin gargaaru yaada gaarii warra qaban namni isaan irraa barnoota fudhachuun waan namatti tolu maaliif haati manaa kan abbaa manaa dhageechee abbaan manaa kan ishii dhagee warra waliin bulu ijoolleenis kan ammoo isaan irraa baratanii kun maatii amma argitu kana horanii waliin jireenya horachuun isaanii baay'ee namatti tola. Kana ka Rabbiif ulfina galchuudha. Jara kanarraa namni baay'ee waa baay'ee barachuu danda'a. Waggaa 50 jechaan wallaayee moti 50 kan akkamitti dabarsanii bu'aa malee dabarsine rakkoos gaddas tola sammeenyas waliin dabarsanii kana ga'uu isaaniitii fi waaqaaf galata jenna. Galatooma. Ulfaadha dhaloota ammaaf ergaa yoo qabaattan. Jaalalaan walii galaniitoo wajjin mari'ataniitoo wajjin akka jiraatanii ergaa dabarsaafi. Kana biratti immoo ijoolleen kiyya kuni kana gaa nurraa uumamanii kana gaaniitoo abbaa maatii ta'aniitoo har'a isaan kana immoo nuuf hassaabaniitoo maaliif dasitaanuunis immoo abbaa faadha keenyaa hin caala jedhanii kan hunda xaaraniitoo kan hunda nuu godhanii baay'een isaan galateeffadha. Waaqayyo immoo kana immoo ijoollee isaaniitiin akka ulataa kana akka argatan waaqayyo isaan haalaatuun jedha. Kana biratti immoo firri keenya booddanyoonni keenya hunduu fageenya irraayis dhiyeenya irraayis waamicha keenya kajabaniitoo warra sitti nu argame kuni waaqayyo nagaa isaanii haa kennu. Hamaan isaan biran ga'anii nageenyi isaa wajjin haa galu alamiin mana isaaniitti haa galu nagaa haa ta'anii isaanis immoo ijoollee isaaniitiin alamii kana akkanumatti isaaniin haa ga'u tanan jedhu ergaa dabarsaa waaqayyo galan haa ga'u. Hedduu galatoomaa ulfaadhaa irra deebiinii jaalala isaas irratti haa irraanfatu. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaa maatii haala kanaan guyyaa gaa'ela isaanii waggaa 50ffaa kabajan birattidha kan nuti argamne. Haala kanaanis biraan dhaqqabsiisaa turre. Egaa jireenya isaanii irraa muuxannoo guddaa ni argattu kan jedhu abdii guddaadha kan nuti qabnu. Qophii har'aaf jennee kan qopheeffanne egaa kanumaan goolabnee jirra. Hawwii Fiqaaduun ture. Waan waliin turtaniif galanni keenya guddaadha. Nagaatti.